Obseen haadha mucaa kooti baay'ee itti deemuun hin danda'an nama sodaachisu. Mirga kee dhaqiitti deebiin nan ilaallatu. Kanaafuu erga mirga koo ta'uu garuu isaan argina. Isaan argina garuu akkasitti deebitu isin argina inni mirga kee dha rakkoon. Gaafatummaa sana midhaan fudhatu. Kanaafuu kanaanii maa gochuu hin danda'u. Obsee wajjin kaleessan ture. Amma wajjin jiraachaa jirta. Maal godhu maal? Kun erga siin taanee siin galchaa naan jechaa jirti. Maalaan meeshaa dhahee barbaadde fiddoo barbaaddan na galchuutu. Si fidee maa si galchuummaa gammatti yaadda. Yoo siin taane dirqama kiyyaan si galcha. Taane taane mas wajjin jiraachuu hin danda'u. Eenyuyyuu abbaan barbaadeen wal wajjin jiraachuu hin danda'u. Abbaan barbaade wajjin jiraachuufidhaan jettu. Abbaan barbaade wajjin jiraachuu yaaduu. Abbaan barbaade wajjin jiraachuu barbaadeen lillis dhossuun barbaachisu wajjin jiraadhaadha mana kiyyaa miteeti. Yoon si kadhadhee si gorsee wajjin jiraadha sin jedhayyuu dhagaan jirtu. Kanaafuu yoo deemtes aaraa naaf hin ta'u maaliifi ciqiciqni obbaafadha yookaan nagaan mana kee jiraadha lilli. Nagaan mana kee jiraadha daa'imtis kan koo yoo ta'e isuma wajjin hin jiraadha daa'imti kan koo mitis yoo ta'e isuma wajjin hin jiraadha. Dhumate kana caalaa waan biraa sa'uun barbaachisu. Ashama akkam jirtu hordoftoota keenyaa jirtu nagaa keessanii jira nagaa kootiidha. Isinis bakka jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu isiniin jedha. Nagaa hordoftoota keenyaa wanti dubbiin cimaa deeme jechuudha. Kunis egaa jechuun obseenii waan baay'ee maasaa jirti. Kanaan duraan haasofte ishee ga'uu didee amma immoo sirumaa mana na baasuu yaadaa jirti jechuudha. Waan baay'ee mari'achaa jiru yoo viidiyoo darbee argitaniitu ta'e jechuudha. Jechuun daa'ima qorachiisuu fayyaade malee yaada biraan qabu. Akka waan biraa yaadetti na jalaa geessanii yaada bakka jiramti akka waan obsee daa'ima ishee waan hundumaa jibbee waan kana gochaa jirutti yaadan jechuudha. Ani immoo dhugaa baruu waan hin barbaadeef malee jibba isaanii sooma isaanii siin qabu jechuudha. Obseen immoo daa'imni kun qoratamtee yoo kan mootii taate si wajjin hin galee jiraadha jechaa jirti jechuudha. Waan hin yaadamne jechuun kana hundaa akkasitti wal lolaa turre waan baay'ee wajjiniin jechuun bakka. Waan baay'ee wajjin dabarsinee obsee wajjiniin jechuun lolaan jechuudha nagaatiin osoo hin taaneenna. Erga kana hunda taane anaaf obseen mana tokko wajjin jiraachuu jechuun hin cima waan hin yaadamnedha. Jechuun isheenis egaa waanuma dubbii na barbaadduufidha malee isheen kan hunda gochaa jirtu. Daa'ima kanas qophaa guddifachuu wal dadhabdees miti waan ta'e rakkattee osoo hin taane jireenyuma koo jeequun birqii isheetti ta'etudha malee waan biraa yaaddeemte jechuudha. Namootiinis immoo yaada isheetti walii galaa jiraachuudha jechuun waan isheen gootu hundumaatti fakkaatee mul'atu. Jechuun yoo daa'ima qoratamtee yeroo deebitu bakka daa'imni kun kan mootiidha taanaan anaaf isatu wajjin jiraata ati mana istee deemtee akka wajjuma jiraanna kan waan jechuuti jechuudha. Kun waan akkasii jechuun waan hin yaadamnedha. Anaaf obsee mana tokko wajjin jiraachuu jechuun waanuma sirmaa waan tasuma hin yaadamne jechuudha. Akkamitti namni akkasitti wal lolu namni akkasitti wal jibbu akkamitti mana tokko keessa jiraata. Yaadni isaaniis naan gallee maal akka isaan yaadanii akkas gochaa jiran sin beeku. Namootiinis immoo baay'ee mashee dhagaa jira jechuudha. Maaliif akka ta'es naan gallee durumaanis immoo wajjin jiraachuu akka inni barbaadu immoo nan beekan duraanis taana wajjin jiraachuu hin barbaada ta'ee akkisaas namaan galu yookaan ishee wajjin hin jiraadhas jedhee baasee dubbatu yookaan maaliif akkas jettee jedhee hin gaafatu jechuudha obseedhaan waanuma isheen jettu hunduu bakka dhugaa mateetti mul'ata jechuudha. Kanaan immoo jireenyi koo jeeqamaa jira jechuudha. Jireenya koo sirreessa jedheen immoo waa'ee daa'ima qoratamuu kanatti seenee malee akkasitti akka jireenya koo jeeqamuuf miti jechuudha. Jireenya koo nan jaalladha jiraachuun barbaada garuu qajiramtii akka waan ani jireenya koos jibbee isas jibbee daa'ima isaas jibbee itti haasa'amaa jira jechuudha. Ani kanaan duras daa'imni kun akka qoratamu kan hin jedhee waan hamaas yaadee akka isaan yaadan kanatti si yaadee osoo hin taane bakka ciqiciqimti haafuu wal gubuun asiifachii wal ari'u waan ta'e bakka xabni daa'imaa haafuu jedheenii kana hunda godhee jechuudha. Isaan immoo kuni ta'uunsaa gara waliin jiraachuutti isaan geesse jechuudha. Wajjin jiraatu abbaaf ilmoo wajjin naa jiraatan akka waan jedhanii yaadanii ta'e hin beeku jechuun isheenis maal akka yaadde hin beeku innis maal akka yaadde hin beeku. Na bakka akka waan ani isaan wajjin akka jiraataniif haala mijeesseefittidha jechuudha isaan yaadanii akka isaan wajjin jiraataniif immoo mitanaan haala mijeessanii akka daa'imni kun qoratamtee abbaan ishee beekamuufidha jechuudha. Abbaan ishee mootis taate chiggiree illa'uum wajjin guddifachuu danda'a daa'ima isaa garuu wajjin jiraachuun waan hin yaadamnedha. Yoo mootis miti ta'e immoo gaachuun isheetu beeka abbaa daa'imaa. Garuu immoo ani immoo baruun barbaade dhugaa kana toon beekin immoo maal jedheen jiraadha waliin isaan beekamne abbaan arge dhufee tokko asiin boru dhufee ambiraas immoo ta'u dhuftee daa'ima mootiin harkaan qabaatu naan jettee ani maalan jedhare jechuun silaa tokko dhuftee asiin ani mootii hojii waggaa 2 ture mootii hojii waggaa 1 ture 6 3 ture maalin ture jechaa jiru jechuudha. Borus immoo akkuma obsee kana
mootiin daa'ima waan irraa qabaa daa'imni kun ammootiidha jedhanii yoo dhufan ani maal gochuu hin danda'a. Kanarratti qoratamee hin beekamne taanaan boru abbaan barbaade dhufee barriyan koo ka'ee bakka daa'imni kun kan mootiiti ani haadha manaa mootiiti naan jedha jechuudha. Naa kana kanatti yaadeen gara fuulduraatti nan sirreessa jedhee nan kana hunda gochaa jiru malee kana hunda kanan gochaa jiru daa'imni kun haa qoratamus kan hin jedhee akka daa'imni abbaan ishee beekamuufidha malee akka isaa wajjin jiraataniif miti jechuudha. Namni kamummoo daa'ima isaan qorachiifata jechuun beekuu barbaade nama qorachiifata jechuudha. Kanaaf kan qorachiise malee akka isaa wajjin jiraataniif haala mijeessaaf hin jiru bakka. Kun jira miti akka waan ani isaan wajjin akka wajjin jiraataniif haala mijeessuuf akka abbaa fi haati daa'ima wajjin jiraataniif akka waan haala mijeessutti fakkaachaa jira jechuudha. Yoo abbaa mucaa ta'es haa gargaaru haa guddisu. Iddoo jirtutti ishee gargaaruu danda'anii sama dandeessan gargaara jedheenidha malee akka isaan wajjin jiraatanii wal mana tokko keessa sanuu na wajjin jiraatti jechuun waanuma tasumaa yaadamne yaaddechuudha obsanii. Anan aarsuudha ta'ee yaadni ishee dhuguma moo akkasitti yaadaa jirti ta'een beeku si wajjin hangalee dhufee mana kana keessa jiraadha jechaa jirti jechuudha. Akkamitti anan diina koo wajjin mana tokko keessa jiraadha waan hin yaadamnedha jechuudha. Obsa jechuun anaaf dhalaa tokkooti bakka allaqa. Jechuun waan beekamedha waan hundumtu namni hundunaa beekudha kuni gaarii koo yaaddee moo miti isheen dhuftee mana kana wajjin jiraachuu barbaaddu manatti keessatti jiraattus dhabdee miti. Hamminaafidha malee bakka hojii ishee hundumtuu hojii hamminaati bakka kanumaaf jetteeti malee obseen kan isheen dhuftee mana kana keessa jiraachuu yaadaa jirtu bakka anaaf yaaddee yookaan daa'ima ishee fi yaaddee yookaan mootiif yaaddee miti jechuudha. Dhufee mana kana keessa wajjin galee jiraadha si wajjin maalan ta'a jechuun waan hin yaadamnedha jechuudha inni jechuun wajjin jiraachuun somtis waan hin yaadamnedha jechuudha. Isheen illee akkas yaaddeessu yoo ta'e milkaa'uuf jechuudha jechuun akkamitti wajjin jiraatti jechuun ani toonni wajjin jiruuti dhuftee mana kanatti wajjin hin jiraattu ani immoo akka salphaatti mana kanas dhiisee hin bahuuf jechuudha. Jireenyaan waan meeqatti argina waan ta'eef akka salphaatti anis jireenya kana dhiisee hin bahu jechuudha. Mootiin immoo yaadni isaa maal akka ta'e nan gaafadha jechuudha waan hundumaaf jechuun wajjin jiraachuu yaada ta'e maal akka ta'e jechuun yaada isaa sirriitti nan gaafadha jechuun bakka naaf hin galle yaadni isaa waan ta'eef yaada isaa sirriitti nan gaafadha wajjin jiraachuus barbaada ta'e yoo an biraadhas yaadera ta'e rakkoon qabu nan gaafadhaan jechuudha. Hidhaan jechuun karoora isaa maal akka ta'e obsi wajjin jiraachuu yaadamoo maalidha yaadni kee jechuun daa'imaaf yaadeeti immoo shumaaf yaadeeti maali inni wajjin jiraachuu barbaadu jechuun egaa majamii waan isheen jettee jalaan bahu waan ta'eef karoora isaa maal akka ta'e ishee wajjin jiraachuu yaada ta'e maal akka ta'e karoora isaa sirriitti keessa gadi fageessee nan gaafadha jechuudha mootiidhaani. Jechuun egaa hangasti immoo wajjin tura. Mootii ati garuu obsiidhaan maal jettee qofa? Maalin jedhe? Ati waa jettuun malee dhuftee akkatti natti naasoftu qaashee. Maalin jedheerre? Waan jetteen himaatuun beektaa mootii. Kanaafuu maal godhare? Maalan godhare? Waan jetteen beektaa kan. Wal bira teenyaa solee kaanee miti ishee wajjinis si wajjinis. Wal bira teenya. Ikkoo maal waan dhoksaatti haasoftan hin qabdanii ammasee. Yoo dhoksaatti haasofne si biratti haasofne miti wanti shakkitu kana caalaa. Dhoksaattis qofaatti haasoftanii itti na biratti haasaa jirtu. Akkas dhamdi yaadni kee. Rakkoon qabu keessatti. Akka rakkoon qabu miti koo mootii kun koo tapha daa'ima miti koo jireenya dabara. Kanaafuu tun abbaan barbaade galee bahee abbaan barbaade waan barbaade nan jechuudha. Ani wanti sin jechuu barbaadu kan duras waan meeqa irra deebi'ee sitti meera. Si karaa dheeras waan meeqas jedheera miti. Amma booda garuu ammas irra deebi'ee kadhaa bira irra deebi'ee obsee wayyaa irra deebi'ee lillii wayya sin jechuun barbaadu. Maaliif gita kee gatii kan jiraachaa jirtu akkamitti akka jiraachaa jirtu. Obseensi immoo iddoo jirtu beektaatis. Kanaafuu miira lamaan keessanii waliin qixan sin yoo isaa ture ishitti sin buu jedheen sitti sin buu jedheen dhiisaa ture. Kanaafuu ishee fi addeetudha kan meeqa nan jechaa ture. Ishis na yaadee rakkoon qabu. Mani gaazexaa jechuudha afaan na baasuudhaaf dubbiin haasa'e. Ishis yoo yaadanii waan na salphachiisuu qabu. Sin salphachiisuu bakka yaadiif ka. Tunan immoo gidduutti maalan hojjedhare. Walii yaada wajjin jiraadha wajjin jiraachuudha miti yaadni keessan. Kana amma wajjin jiraachuudhaaf yaadni keenya. Yaada sitti matteetti miti yaada kuna gaafa dhuwan anarraa yaada barbaadu. Koo yaadni kee maalidha? Osoo jennaan yaada maaliin qaban an jette koo. Kan ishee wajjin waan isheen ofiishiiti waan barbaadu sitti mattee sitti himanne isheen. Koo sammaa himatte ati jennaan malee hin jettu isheen immoo. Sitti jedheeni akkas jedhee dhaqee lillilaan jette malee hin jettu obsee lafa akka dhuftee natti naasoftu. Anaaf adda ishiidhaaf gaarummaa amma kanaa yaadda ishee wajjin walitti bu'iinsi maa barbaachisedha. Nagaan jiraadhaa. Eenyu wajjin? Ikkoo isuma jechaa jirtu. Nagaan jiraanna mana tokko keessa walitti gallee jettanii miti irra jiraadha. Kanaafuu anatu jedhee malee ishiin jechuun barbaanne miti. Ikkoo nagaan jiraadhaa wal jaalattu jechaa jirta. Tole hin jiraanna rakkoo qabu. Hin jiraattaa edha? Ana dubbii afaan baasuu na gaafachaa jirta moo waa barbaadde na gaafachaa jirta? Akkoo si gaafachaa hin jira. Maal la gaafadha? Obsee wajjiniin maalidhaan isin haasoftanis? Maal haasofne daa'imtaa qoratamu jette miti situ jedhe ayyee jennee anis. Daa'ima qoratamu jechuun kun dubbii amma kana fide. Baay'ee amma laali ofii keessaniif waan haasa'aa jirtanidha malee waan tana beeku miti kun. Kana booda wanti haasa'amu keessas galuun barbaadu ofii keessanis haasa'aa jirtu waan ta'eef homaan fedhu. Kanaafuu ofii keessaniif immoo waan haasoftani itti walii galtaniif gaafa duraas kan haasoftan ati sumnaan geessitee waan biraa haasofte. Ishiin soddoma dhuftee kan haasofte sitti haasofte malee anatti addatti haasofte.
addan taasisuu barbaachisaa immoo dhaqee haasa'e jedhiitii natti himi malee ani obsee wajjin wanta addan taasisee hin jiru. Ooma tokko naasuuf ni kaa jechuun inni irrattis waliin mari'annee wajjinis jiran. Ragaa qabda ishee wajjin haasa'uu kiyya ragaa koo qabaatte kana jettee. Ammayyuu jechaa jirta ammayyuu haasaa jirta yoo ishee wajjin qobaattis haasa'e si birattis haasa'e min chiggiraallee jechuudha. Chiggir lama. Rakkoon qabu miti rakkoon qabu inni akkasitti itti buufataanis rakkoon qabu ani garan deemutti nan deema. Garam deemta. Garamitti yoo deema mootii amma wanti si dhibu hin jiru kana gidduu. Anamma. Amma waa'ee obsee haasa'uun keena dhibaan jiru waan ta'eef garamitti si deeme isaanis deema maali isaas immoo sin dhibu jechuudha. Macheem dhaqxee obsee toleessuun kee waan hin oolleef. Ani yeroo darbe sitti meen ture waan hundaa siin jedhee. Nama ajjeesuudha karoora qabda yoo qabaatte ajjeesiisu jedheetu. Maaliif beektaa? Kana caalaa isa caalu. Sitti naa gaafatama. Isa kan caalu jiru ajjeesuu kootti sitti naa gaafatama. Itti gaafatama. Moo geessitee sobdee nama na ajjeesitee waan biraarra na buustee obsee wajjin jiraachuudha yanni. Obsee wajjin jiraachuudhaaf akkoo amma sababa biraan barbaachisu baran. Amma obsee wajjin jiraachuu nama hin danda'udha yoo hin jiraatu. Mirga kee jiraadhu kan dirqamaan isa wajjin jiraachaa hin jiru amma kana soo beektu mooti gana nama jeestee maalla goosistee wajjin jiraachuudha jechuun barbaachisu bara. Goositu jechaara isas taanaan hin jenne moo. Anama maalla gaafachuu nama. Tamma tokko. Ko maala softanii ammaalee akkasumaan jettee obseen dhufte. Omaan haasofne kaa ishiin immoo waan jetteef ishii gaafadhu kaa ishiin sibira turte ishii gadhiistee kaatee mootitti waan akkasii haasa'u maaf barbaachisa. Ishii wajjin haasa'aa turte miti ishiitu dhufee si wajjin haasa'aa turte. Mootiin maal siin jedheen jedhaani? Ati moo? Dhaqi mootii gaafadhu nan jetti kaayyooti moo. Kanaafan dhufee si gaafachaa jiran malee. Kanaafani obsee wajjin nan jiraadha. Ishii yaadni kee maalidha? Ishee wajjin jiraachuudha? Ishii wajjin jiraachuu eessaa fidde yaadni kee kuni maali? Otoo ishii wajjin jiraadhu eessaa fidde? Maal kottaa wajjin gallee jiraan jechaa jirta ammayyuu dubbachaa jirta mootii. Kanaafuu ishiin immoo waan barbaadu sitti mattee bar gaanti kun yookaan mootii ta'e mootii wajjin nan jiraadha siin jettu yookaan isaan taane immoo jireenya keessan keessa sitiin baa siin jette si gaafatte ana miti. Ikkoo shaati immoo yaadni kee maalidha? Maalidha yaadni kee maali? Suni yoo daa'imni kun kan keef kennu obsee taate wajjin jiraachuudha yoo yaadni kee si gaafachaa jira. Akkamitti yaaddu naan galu malee. Ikkoo si gaafachaa jira. Si waliin osoo jiraachaa jiru akkamitti nama biraa fi ati carraa biraa gootee akkam goota naan jedhu. Maali yaadni koo? Daa'ima koo haadha mucaa kootti wajjin jiraachuu dandeessa. Ammas taana sitti maali? Dhugaa jiru sitti ammas taana. Daa'imti kun duras kan kooti sin jedhe sitti mee. Haa qorata muzeettee tamiti. Yoo kan kee ta'uu baate mootii. Kan koo yoo ta'uu baate maani? Anuu beekaa jechuun xiqqoo natti sin dhaga'ama waan ta'eef qophaa'an jira homaa miti isaa. Maal akka ta'uu danda'u. Maal sitti dhaga'ama kee ta'uu dhiisuun isaas sitti dhaga'ama. Eekaa daa'ima kan keeti jedhamee kan kee miti gaafa jedhamu dhaga'ama namatti. Akkamitti sitti dhaga'ama? Maaf hin dhaga'ama. Si gammachiisa moo si gaddisiisa sayyuu? Maaf na gaddisiisa. Maaf na gammachiisa. Ikkoo si gaddisiisaa ree. Tooti kan abbaa keeti miti sin jedhe si gammachiisa moo si gaddisiisa? Abbaa kee hin gaddisiisa moo gammachiisa? Hayi kan kee qofa yaadika. Ofii kee yoo daa'imti kan koo ta'uu baate ka gammadu. Daa'ima abbaa qabdutti koo abbaan biraatti moggaastanii rakkachaa. Kanaafuu atamma yoo daa'imti kan koo ta'uu baatte baay'ee gammadda. Kan kee natti ni minka ani baay'ee na gadduu danda'a rakkoon qabu. Isaaf qophiidha miti. Isaaf rakkoon qabu. Kanaafuu ani walumaa galatti maal sin jechuu barbaada beekta? Daa'ima kana si caalas obsee caalas daa'ima kana jaaladha. Si caalas. Jaaladhu mootii sana naqachu kona. Maaliif beekta dhala waan ta'eef homaa gochuu hin danda'a. Dhala kee dhaada. Maatti beektaa akka dhala taate mootii. Haa dhufu kaama eegaa jirraati guyyicha toon gahinu. Gaafa immoo jibbitamu akkam taata gaafa kan kee miti jedhamu sanoo amma wana caalas obsee caalas sirriitti jaalatta gaafa sin jibbita. Kan jaaladha nama kan koon taane maa irraa fudhata. Jibbitaachuudha gaafas immoo. Amma beekta. Namaan rakkatti yaaduu fi immoo akkam taare. Amma isas ofuma keessanii fiddanii haa ta'u rakkoon qabu jaaladhu jibbus daa'ima kan koon taane homaa gochuus hin danda'u atis beekta. Ni tere daa'ima kan koo taate immoo gatuu hin danda'u. Atis ni beekta. Gatis hin jenne. Sababa daa'imti kan kee taateef obsee wajjin hin jiraatta yaadadhu garuu isaa akka fidde hin beeku. Obseen naan jedhe kamooti. Obses hin jettu sani kaleessas daa'imti kan koo ta'u otoo hin beekuun obsee dhiisee si wajjin jiraachaa ture. Kan kee tomaatti beektan jedhee mani ko gaaffiin kosa kana. Beekus baadhu waan hin godhe. Ofaman siisteetudha malee daa'imni kun kan kee ta'u hin beekne. Hin beekne ta'uu danda'a miti akka beeknu amma deemame ergamee ture eegaa jirra. Miti kanaafuu gaafa daa'imti kun dhufe ammas sababbina obsee wajjin qorannoon kunis gaafa dhufe sababbina obsee wajjin jiraadhu hin jiru. Garuu carraa isii walii bantaniin si wajjin nan jiraadha si wajjin nan jiraadha waliin jechaa turte. Na wajjin isaa jiraatu si wajjin isaa jiraatu sun jettee miti. Kanaafuu isa as deebistee akka waan mootiin mari'atee sitti ergeetti naasa'e. Ani ishee wajjin jiraachuun barbaada yoon ta'e ati hin deemtaa ishee wajjin nan jiraadha. Ishee wajjin simita natti himuu danda'u. Ishee wajjin jiraattaa na dhiistaa kan jechuu danda'u simita. Fi koofuu nan beeka yoon ishee wajjin jiraachuudha karoora qabaadde. Garuu sa'aa si wajjin jiraachaa jirutti nama haalaa wajjin jiraatta shakkii eessa fidee natti taasisa. Haasofte immoo maal akka buusu maal akka si gaafachaa jira mootii haasa'an jiru. Kanaaf sitti maan jira kun anis bari. Anis sitti maan jira garuu wanta sin jechaa jiru si liqinfamaan jiru. Koo kanaaf akkamitti naa liqinfama reetoon gurra koo guutuutiin dhaga'u akkamitti naa liqinfama jettee yaaddaati. Juni toon dhufee wajjin jiraadha mana kanatti galee mootii wajjinis nan jiraadha toshen naan jirtu akkamittaniin callisuu danda'an. Juni akkamitti na callisiisas ki. Toosiiti maal goota toosiiti garuu ati bakki jirtu ka. To bakka koo jiraattee amma daa'imti kan kootu moo kan keemteetti kana. Kan
kan kiyya miti maasii yaaddessire. Maasii yaaddessire. Maaliif ani yaadda'u? Maa yaaddaaf ta'e bakka daa'imti kan kiyya iyyuu. Jireenyadha koo mootii akkamittiin yaadda'u? Bakka yaaddee obsee wajjin isin jiraatu daa'imti kan koo yoo taate hin fuuta hin guddista iyyuu hin ta'u. Bakka irraa fuunaa karaa seera qabeessaan hin guddista yoo hin kennite ta'e. Hin kennitu osoo ta'e immoo anis waan hojjedhu irraatis waan dandeessu irraa wanta seerri nutti murteessuun alayyuu kee kaffallee fi mucaa kana jiraachisuu dandeenya yoo ishiin mucaa ishee guddifachuun dadhabdu miti. Garuu dabalataan barbaachisamu. Homaa jechuun homaa ishee barbaachisees rakkattees miti obseen inni haadha jenne baran haadha sababa gargaaru hin qabu. Daa'ima kana gargaaru garuu anis dirqama hin qabu atis dirqama qabu. Inni rakkoo hin qabu gargaaru. Ammas taanaa rakkattee miti obseen amma waan isin jedhu dhagee haasa biraa haasa'uu hin barbaadu tis dabaluu hin barbaadu waan ta'e. Daa'imti kun yoo kan koo ta'e inuma guddisna waliin kan koo yoo hin taane immoo keessaa baana. Mati ishiin hojjettee maqaa keessan dha'u jettee miti. Obseen beektu ati mootii. Inde daa'imti kan kun taane taanaan maal gocha maqaa godhofte. Ishuma fumu keetiif hojjette maal gocha maqaa dhufte. Atis maaliif qorachiiste akkas taana. Erga daa'imti kan kun taane booda si shakkita. Tuni egaa obseen sammuu ishee sirrii akkan hojjenne waan an beekuuf. Amalaattu kana maalla ilaallata re'anaan. Sin ilaallatu seena darbee kanaan natti deemtanii waan meeqanaan jedhina jireenya nan dhowwinaan. Ishee ani kun amma sodaan kun cimaan immoo kana caala isheen tokkos dhuftee boruusi mucaa mootii guddisittee yookaan mucaa mootiiti jettee akka dhufne sodaachaa silaa meeqan isaanii dhufee asiitii tangaaggaa oola. Ililleen jechuun homaa gochuun danda'u jechuun amma walitti wacaa oolu maal ta'a oolu hin barbaachisu. Wacadhaa kun itti maal jira walitti wacaan jira. Dhagaye obseen lama biraatti na shakkitee yookaan nama biraatti sirratti deemee beeka yoo ta'e natti dhagaye sittani maara yoo akkas ta'e natti miti nan sirradha. In ta'u garuu jireenya shakkiin jira. Waan sirrattu miti waan darbeedha naan jettaan gaafa sinnu waan sirradhu miti kun ikkoo seenaa gosa darbeedha waggaa lamaan kana dura waggaa duraan ji'a meeqaan waggaa meeqaan naan jettaan. Atama jireenya kee tolfachuu balleessuu wayitoo sin jedhan kan kallatte. Samma tolfachuu farrakkachaa jira. Tolfachuu bareeffattaami na shakkitee waan biraatti na shakkitee ta'u ta'e jireenya kee balleessiniiti warra keetti sin galcha qaxxattee galtee warra keetti jiraatta. Akkasiidha. Obseetiin jiraachuu kan innoo sin ta'u. Obseesin jechaan jiru bara. Akkoo kanaaf filannoo si taasaa. Filannoo maaliif sinnaa beekaa wayi jireenya koo. Jiraachuu ta'e wayi waan isin jiru nama maniitii na wajjin jiraadhu. Mana jechuun filannoo si kennuun barbaadu garuu dirqama kun yookaan na wajjin jiraadhu yookaan immoo ciqicii kana dhiisiti. Ciqicii ta'e miti rakkoo hin qabu erga ciqicii ta'e nan dhiisa. Garuu akkasittiin hin jiraatamu mootii kanas ta'e sanas akkattiin hin jiraatamu garuu erga ciqiciis ta'e nan dhiisa rakkoo hin qaban. Kanaafuu amma abbaa barbaaddes fidee akka barbaaddes ta'e. Normal no sitti gareedho. Sodaachisin asfararraa. Sasfararraa jiru. Sasfararraa jiramti sitti maan jira. Maal godhu maal. Kun erga siin taanee siin galchaa naan jechaarti. Maal ani meeshaa dhahee barbaadde fiddee barbaaddan na galchuutu. Si fidee maa si galchuummaa gammatti iyyaana. Garuu siin taane dirqama kiyyaan si galcha. Taane amas wajjin jiraachuu hin danda'u. Eenyuyyuu abbaan barbaadeen wal wajjin jiraachuu hin danda'u. Abbaan barbaade wajjin jiraachuufidhaan jettu. Abbaan barbaade wajjin jiraachuu yaadee. Abbaan barbaade wajjin jiraachuu barbaadeen lillisu dhossuun barbaachisu wajjin jiraadhaadha mana kiyyaa miteeti. Yoon si kadhadhee si gorsee wajjin jiraanna sin jedhayyuu dhagaan jirtu. Kanaafuu yoo deemtes aaraa naaf hin ta'u maaliif ciqiciqni obbaafadha yookaan nagaan mana kee jiraadha lilli. Nagaan mana kee jiraadha daa'imtis kan koo yoo ta'e isuma wajjin hin jiraadha daa'imti kan koo mitis yoo ta'e isuma wajjin hin jiraadha. Dhumate kana caalaa waan biraa haasa'uun barbaachisu. Jechuun ikkoo ani mootii isatiin obsee wajjin wal jala deebitanii waan meeqaa softanii har'a qofa mitiin borus deebitanii ganaa softanii borus immoo ciqiciqii jedhama rakkoon qabuun. Maala naasash maala laasawni. Ofii keessanii baasaa hartu bara. Kanaafuu ofii keessanii xumuradhaa isheen. Obsee waa miti. Obsee wajjin mari'adhaati ofii keessanii xumuradhaa. Ishee keessa na baasaa. Keessaa baataadha. Ofii kee dura dubbii jalqabdee keessaa ba'uu yaadda. Inni waan hin Situ jalqabee bisas dhiistee turte miidhaan kun koo. Sitti maan ture yeroo garaa garaa. Ofii kee jalqabdee bara waan hundaa. Daa'ima abbaan isheen beekamne maalitti rakkana. Daa'ima abbaan beekamne miti. Jalqabumaa obsee wajjin nagaa hundanii dhaqxee malatti marqaa fi turre. Ture. Inni namaa addare. Nan shakkuun danda'u. Shakkisiin jechaan jiru bara waan biraa taasiftaa bara akka waan obsee biraa qabu taasiftaa bara obseen haadha mucaa kooti baay'ee itti deebi'uu nan danda'a nama sodaachisa. Mirga dhaqiitti deebi'uu nan ilaallatu. Kanaafuu erga mirga koo ta'uu garuu isan argina. Isan argina garuu akkasitti deebitu isin argina inni mirgaa kee dha rakkoo. Kanaafuu kana booda maqaa sinan dhayinaati mucoos yoo dhaqxe yoo barbaaddes bira dhaqiite kan dura si dhoowwan ture bira dhaqee mana isaanii dhaqee sin jedhe si dhoowwan ture yoo barbaadde dhaqiite yoo barbaadde waa miti waan qabda wajjin xumuradha. Isa rakkoon qaba waan nan xumura karaa nan xumuru nan beeka durus binnu mama jedhe malee karaa xumuru nan xumuru. Kanaafuu akka barbaadan godhaan ilaalee kana caalaa mataa nan naannesse. Mataa si naannee. Nadhiisi bakka. Qoratami naan jette qoratami. Obsee wajjiniin buna obseen dhufaarti wal beellamne jette waan ishiin haasofte si wajjin taa'ee dhaggeeffadhe. Ana miti kan haasa'e ishii taasa'e miti kan namni haasa'e immoo itti gaafatamummaa san fudhadha. Kutaa amma tabbaa barbaadde gabbaatee irraa itti gaafatamummaa sana miti fudhadha. Kanaafuu kanaanii maal gochuu hin danda'u. Obsee wajjin kaleessan ture. Har'a ammas wajjin jiraachaa jirti.